Warra markaza Ulul Azm, akkam jirtan? Nagaame fayyaadha, alhamdulillah. Sagaleen kiyyee dhagama? Ni dhaga'ama. Dhaga'ama ustaaz, itti fufa. Allahu akbar, ni dhaga'ama, ni dhaga'ama. Asumaanuu dhiifama isin gochoonni bara xiqqishoo irra sagaleen na jajjabamee jira. Waan akka dhiifafaatti kan na qabe hangumaan danda'uun irraa dhaamsa hafuurra jeetumaan dhufe. Inshallah, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Alhamdulillah alladhi hadaana lihaaza ad-diin وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلوات ربي وسلامه على محمد بن عبد الله وبعد. Obboleeyyan kiyya Islaama, arrattana markaza Ulul Azmi. Ulul Azmi jechuun maan kunu maqaa itti yaadamee ba'e jechuu dandeenya. Maqaa bifa sirriitti itti yaadamee jechuudha. Ulul Azmi jechuun warra murannoodha jechuudha. Yoonii fi warri murannoo kun bifa kanaan deeme bakka guddoo ni geenya jedheetii yaada, inshaallah. Ulul Azm warra murannoodha jechuudha. Rabbiin nabiyyoota hedduun erge. Nabiyyoonni hedduun inni erge sun warra murannoolee adda addaa qabani. Warra diin Rabbiitira nama yaamuu irratti homaa nama hin gaafanne. Warra fedhiin isaanii kalimaan Rabbii akka ol taatu godhuu bichaati. Tahee garuu isaanuma san keessaa nama shaniin filamee ulul azmi jedhama. Warra murannoodha jechuudha. Maqaan kun maqaa nabiyyoota gurguddaadhaati jechuun barbaada. Inshaallah, obboleeyyan eebbifamanii guyyaa har'aa tana eebbifamtan, gaariin eebbifamtan isinii jechuun barbaada. Inshaallah, har'aa tanaan hedduu dubbachuudhaaf dandeettii.